Akka Kan Haasawaan barbaadu guyyaa biraa walii galle inshallah. Qaama nurraa dhiite bara. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota keenya jirri jirtu isin jechaa salaamtaa teenya onnee rakkate lagaa fi gara qaxxaamurtee bakka jirtan hundatti isin haadha qabdu isin jenna carraatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu isin jecha hordoftoota keenya bakka jirtanii salaamtaan teenya onnee irraa kaate isin haa geessu ija. Har'a waan dalaguu deemnu dachaas haalaan aarsuuf deemna akka malee wooma inni itti aaru dubbannee jechuun waan hin taane takka irratti dalaguu deemna. Waan kana inni isiniin himnu garuu namni hanga dhuma viidiyoo teenyaa nu faana turtan arguuf Haanuma teessanii laalanii, haanuma arganii malee ammas hin himu. hordoftootaan maal jennaan osoo viidiyoo laaltanii hin finne yaada arrabaa barreeffama arrabaa kan barreessine dhaamsa keenya kun asumaanii saniifuu amma dhufaa jira mee waan nuti irra dalaguu deemnu ni agartaniiti. Haanuma arganii hin himnu. Hotaati waan nuti godhu deemnu laalaa jarjartanii nu arrabsinaa isinii dhaamna dura. Yalla dhufaa jira. Ulaas banaa dhiifne banatee haa seenu. Seeni banaadha. Maa turte? Yoona hayyo anumayyo yoona. Maaliif deemte? Boo har'a sirbaan baasu jira. Sirbaan baasu jira. Ol beektaa? Hin fedhu boo har'a qaadiraan bule deebi. Eebar jechuun namni dhugaa As koo bule. jedhanii Fedhu boo qaadiraan Si bule. jalaa kana. Taala. Qaadiraan bule asirra bule. Taala qaadiraan baasu. Itiree. Haa beektaa? Yoona hayyo anumayyo. Ah. Mucaa. Aruusa tokko eedetti bullee moo? Shakkii shakkii. Maraabaa tanumaan ta'e si himu sanga. Saluma yoo illee. Wabilla alkariim aruusa itti bulleeti. Osoo aqlii qabaatee wayii haga ammaa sila akkanatti honkolaadhaa akka harree dulloomtetti. Tana fudhatanii hin jiru. Mucaa. Laalama nagaa abaaraan isin marra yoo wayi. Ish. Aruusa godhatan akkasuma malee. Wallaahi wabilla dhugaa fedhanii miti. Aruusa godhanneettaniitu gartee miti. Nikaa godhatanii mana galchuun sun haraami shareetti murtan akka ishee taatan. Shareema sana isin hin beektanii. Wayi mucaa aruusa. Maashaallah rabbi. Aruusa dhahee mee qoy ol Hojjaa mucuu. Boqotan ka'e. Maal? Ol bee. Yaa Ol bee yennaa akkamii koo waayee sitti himu deemna. yaa karaan bakka ciisuun barbaade waan hin dhaqa uffati haa. Ciise as sittaa jemne sittaa jemne ciise. Hai. Wallahi har'a yahuduun taa'uu hin danda'an nu mirkadheetiin jira. Ergadhu ergadhu. Laa duraanuu sammuun ta'e keenya jirtu. Sammuu tiyya maal taate yoo? Duraan inni hojjeta. Duuba. Sanuma bareedni akkuma immoo yoo na hojjete onni afaanii qabatee silaa sammuu qabatee yoo agarraa akkanatti miidhaa akkana yaa mootii harree dulloomte moo harree laga kufte. Maal jechuudha? Naarabs kiyyoo Arrabsoo miti. Arrabaa gorsuma. Gorsa duuba gorsa kana. Mee waan amma isa duubatti dubbannee jiru san isa biratti illee hin dubbanne. Kafalatuun qaba moo kafalatuun qaba? Hama taatii bar nama duuba dubbatanii Hama taatii. nama san harkan dhiisuu jechuun Kafalatuun qaba moo kafalatuun qaba? tun dirqama gaa yoo nama waa beeku ta'e. Doolaara 580 fixee bara. Maallaqa Itoophiyaa 50,000 meeqa? Waa'ee maaliiti? Maallaqa Itoophiyaa 50,000 meeqa? Gaafee gaafa daa'imee kana. Ee Deemma kooddi isa lameedhaa bara wanni sun sammuu qabu osoo sammuu qabaate dachaa silaarra Abdalarraa kafalateeti maallaqa san bakka deeffata. Akkasuma waa beekama. Ammaa fayyaan isaa wal faana hin dhumne namni hokkolu takka. Amma waluma kolaa. Ee madaa wanni firmaa eegeefi malee. Namummaa kana nama jeetuun deemuun irraa haftu wallahi. Wanni irraa sun bittan kun waa'ee kiyyaa bicha akka hin taane. Sitti himu jira. Waa'ee kiyyaa bicha akka hin taane isin eegatiin jira. Dachaa sun jirra nama biraatiin miti. Isin qo'e mana maaliiti? Waa'ee dhimma kiyyaa fi dhimma Abdallaa kanaa jirtan isin. Mana maaliiti? Ee mana maaliiti? Mana dhaabbata khayrii. Maaltu isin galchaa kaan? Laala laala haasoo akkanaa gartee mi? Isin himeetiin jira. Baa shukura kiyyaa fi shukura Abdallaa keessaa. Hin baanu masanii miti. Sanuu mana walii laata. Bara si duuba haasoo inni. Deema haasoo deema. Si duuba haasoo inni. Isa Hudduu mana. bira haasoo inni. Harkaa sittiif kaa laala harkaa sittiif kaa akkanatti. Hudduu qubeef kaa. Ogga beero inni. Leesh leesh isin dakalaa kan. Ooltee waan kamisa boolaan naarsinaan qaadiraan bule dhugaa bule. Silaa tana maal bar tana maal tanaa miti osoo. Tanaa miti. Tanaa mi bar amma inni nuti haaraa. Laal tirifii naasinaal isin jefanis. Gowwoomuun wanni nama aarsa. Akkasimi gowwoomuun nama aarsa. Akkam gowwoomuun isin aarsiti? Nama osoo qarshii takka maallaqa dilataan bitee osoo qarshii takka namni isan gargaarre cal jee nama sanii hojii afaan banee hojii halkanii guyyaa deemee mana isaanii dhaqee hojii nyaatee mana isaanii dhaqee innis tartaratti olii gadi obbolummaan akkana haaftu obboleessa sobamuu gowwoomuu jedhamti tun. Maa haadha alkhabar. Namni tokko wal gargaaree wal araarfata akkanumatti miti. Gowwoomaa ta'uu isaa agarraani. Walitti araaramne jedhanii doolaara 580 Inni kana godhee araaramuun wayyaa isaa jaartii. Maallaqa isaa dhaabamnaan nakkanne waan ba'aa jiru walumaan beekna inni ni beeka. Ni beeka. Wallaaltee teetima. Aboo waa'ee kanaa Maallaqa keessaa Itoophiyaa 60,000 dhiyaata jechuudha. Ni nuta biraa bara. Ee namni tokko hundallee qabalatini obboleessa yoo ta'e gargaarsi ni jira obboleessa obbolummaa ni jira. Maal taate? Majnuuna. Yoo sodaate nuti irraa itti himnaaf ba'a. Namaa jiraa fi sodaatu seeqa. Itti naan himin aan fedhu. Maali? Bagana dee. Taa'ee haa gatee. Bagana dee. Maa eenyu bagana dee. Ee bar bagaa Isin kutteeti. galchaa isin galchaa. Gowwoomuu kee nu aarsiteera. Kala isin galchaa. Bara isin eeguun. Warra keessaa. An sabaata akkanaa wajjin waan hawwa qasama bilaa isin. Bara sabaataa miti waan si fayyadu. Waan si fayyadu. Sabaata- Haasoo biraa qabdanii. Si fayyadu. Haa inni fayyadu. Haasoo biraa qabdanii. Kalaas akkanumatti Kana malee haasoo biraa qabdanii wayi. Kanuma fudhadhu beeti. Kam? Itti himnaaf Kan isin ba'a. jedhu jiru kana fudhadhu been gowwoomuu. Kanee? Ee. An gowwaa yoon ta'e naayu gowwaadhaan. Maal Biyya tokko tokko bira dhaquun maal si goote? Manni dheeytu hedduudha. Bakki dheeytu hedduu. Amma isin galtan isin. As jirra. Mee maa yaamtanii isin biratti akkana naan jenne. Amma isaan gabbaan kaan nuti kopha siimuu irraa qabna. Aha kophaan naa irraa qabdan. Ee kaa nama keessa waa nama himanii yoo. Isin nama gaggaarii. Nama keessa waa nama himanii isin Isin bira. nama gaggaarii jechuudha. An dhaqeen nammoo fannis akkana jee ijaare kan raawwatu. Jiinga. Eh? Jiingaa deemi. Maal godha? Haadha Abdallaa sunis. Maal godha? Haa dhufu ree. Eh? Haa dhufu. Dhufuu miti isa Bari bira. bari isa qofaa Wayya miti. nama jaarraa. Isaanis nu fayyadnaara ni tuffattee. Ni tuffatte. Aboo magana tuffate. Akkamitti uumama namummaa illee taatu kun gargaaranii jechuun nama Nu jira. fayyadnaan kaa isaanis. Fannis dhageessa. Isaanis nu fa'a. Fannis. Halla keessaa nama taa'u. Dhiira fuula turte nyaatu. Oo nama deemu mul'atu kataa mul'atu dachaas. Nama dubbatu Ati daangaa. kaatee hin jenne sammuudha. Maa haadha alkhabar. Gowwoomuudhaan nu arteera. Aboo gowwummaa isiniin naan deemu jiraan garra tanaa Kalaas isin maallaqa jira osoo hin kafalanne kan taa'ee annama jee haasaa deebi'e. Tana kan inni jiru bara. Amrii rabbi ta'e rabbi fi ta'e hundaa hojjete. Fideemi. Yoo fakkeenyaaf osoo na kishaa bu'ee. As waan irra dhaabdee murteessaa. Dhageessanii. Waan irra dhaabde. Siifin Maa badii qabda. Siifin waa dhaggeeffadhu. Qabu. Badii ni qabda eegaasan. Aboo siifin waa dhaggeeffadhu. Wanti lallabin. Bar waan irra dhaabdee. Hin lallabin dhaggeeffadhu dhaggeeffadha fannis. An kaadiraan bule guyyaan kaadiraa waan na hojjetu ni jira. Maaliinis yoo lafa bu'ee hin bitu. Osoo Akkaataatti dhaabdee murteessaa si osoo jeemoo. akkaan ta'eef akka malee hin ta'eef dhaamee miti amma. Eh. Amma naan obboleessa kiyya waliin fayyinee miti. Fayyinee. Waliin qulqulloofnee miti. Maal alkhabar khalaas. Waan irra akkitti dhaabdee sun badii qabda eegaasan. Amrii rabbi. Aboo yaadii kan bakka jalqabaa san laale kan dubbii. Aboo laalo. Anaan muka isin kaa'e. Laa mukaa miti. Muka naa isin kaa'e. Isin kaa'u keessa muka garaa gabbee barbaadatu miti. Sila kakaan ni dhiisee badne. Waay oo maa kan isin. Bono, wallahi, kakaanu ni dhiifte. Ni dhiifte, akka inni dura ka'e ta'e. Haya simee. Nama hojii sun bira deddeema nama isa tuffatee. Isaan tutti kakaanu ni dhiifte. Hojjarraa. Nuun amma gara jennu nuti amma isuma dhimmamneeti malee yoo dhiifnee numa dandeenya. Sakkamtu barbaaddan isin. Bara laa. Akka Gaafa guyyaa warraa. Dachaas! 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 Obiyyaan guddaa maal irra keessa beeku. Miti afaan na seenee of biroo ta'e. Dachaas! Fuutee dhiigaa. Hot hot. Daawwata isaa jedhitti eebisa. Natti rabbi berii gartanii fi. Dhumne dhumne. Funyaaniin afaan na seenee wallahi. Yaami gaa yaami. Nu arrabsee gubee. Oon beeku na dhiisa. Beeku na dhiisa adeema khalaas. Bishaan laa qabbanaa beekamu. Bishaan irratti Waan nuti birraa deebi. Wallahi kaamera wallahi. Gachii gachii mee. Yaa kan taphatin adda hojjetu. Wanti nu beeku. Fedhu khalaas. Deemee karee butu ni gaa mee gachii ta'a. Khalaas yoo cufi kaameraa dha khalaas. Ni cufna ni cufna. Kaameraa hin beeku. Cufi khalaas hin beeku. Aboo kaameraa butu ni gaa. Cufi laala jira. Amma cufna cufna bara. Cufi achirraan jira laala mida cufi kan deemti. Laani cufna waliin galleetuma cufna. Waan takka khalaas haasawuun barbaadu guyyaa biraa walii galle inshallah. Bar qaama nurraa dhiite bar. Biraakiidhaan jecha. Deemu deema. Oo biraaki. Biraakiidhaan kan dhiifamu kuni. Kabajamtoota daawwattoota keenya gaanii gartanii Irtanga. Silaa nutti nan bifne. osoo hin jaalatin nurraa argee. Wallahi. Laal. Amma nutti namni ergiineera. Sanuu qabbana. Akkasii kabajamtoota daawwattoota keenya dachaas nuti biraankii godhuuf kaameraa keenya waraabu jirra. Inni kaameraan agarre waan ta'eef bishaan nu obaasee kutee funyaaniin kana seene hundi afaan na dhaqe wallahi badhugaa gidditiin badhugaa godhee yoo. Nutti hambise yoo. Saniif kabajamtoota daawwattoota keenya yoo inni dhiifama naa godhe viidiyoo tana gadi lakkisa. Yoo godhuu baate Numa gadi dhiifna. lakkifamu hanga dhuma viidiyoo mee warreen nu daawwattan nagaan nu turaa jechaadha. Maal dhaamtu? Kanuma kaameraa. Nu bubbute, nu bubbute. Kaameraa hunda nu harka caccabsee ka'e. Saniifuu kaameraa bootuma deebiseetiin isin taasisuu jira. Fuudhuu hunda qabnee saniifuu nagaan nu tura. Akka sigaa kabajamtoota daawwattoota keenya kun dachaas ka guyyaa sana keessatti gurraachome sanii miti amma dhufee jira. Mee viidiyoo sanii osoo gadi hin dhiisinii nagammaa ture. Hordoftoota maal jetta? Akkas egaa daawwattoota keenya jechuudha wallaahi na aarsan akka malee na aaree qaaxiraan bulee. Na saniifuu jechuudha baay'een akka malee itti aaree jiruuf yeroo san keessatti mira biraa keessa na galchanii bakka akkuma jiruun beeku sanumaafuu isinillee natti hin mufatinaadha. Dhugaa itti yaadeen goone isaanillee akka malee na godhanii. Naan obboleessi isaanii osoo qaaxiraa bulee jiru akkas na godhu isaanummaan sunuu hin tolcha natti hin fakkaatu. Dhugaa biraan kun santu nama aarsitu bara. Ani saniifuu jechuudha osoo itti yaadin jechuudha akkas na godhanii. Haa ta'u gaa wanni godhan takka hin jirtu guyyaa meeqan na gaafatee viidiyoo san gadi lakkisamoo akkami dhiifama naa godhi naan jee akkasii bakka ma saniifuu gaa anis yoon hundee tasan caaltu dalagee irraa kafalachuudhaaf yaalii godha malee. Siin ta'u nin dida. Waan biraa taniin tiyaaree gartee miti kan viidiyoo kan lakkifachuu dhorkee kan taa'u jiruuf ni qabu jechuudha. Annaa saniifuu akka isin jaa daawwattoota keenya isinillee akkanatti hin mufanneen isin hin jaani. Mush isaanii waan nama aarsaatii guyyaa san silaa xiqqishoo jechuudha xiqqishoo harkaa walitti hin bu'ini. Waa Nu hundaafuu. dhooyteerati. Kalas Nuu seetaa malee. waa hundaafuu dhiifama isinillee itti naarinaadha. Dhiifama godhaafin isin jaa daawwattoota keenya. Kalaas hanganumaan jaan dhageetti yoo. Saniifuu hanga dhuma viidiyoo keenyaa waan nu daawwattaniif dhiifama godhee jira gad lakkifnaa nagaan nu turaa isinin jedha.